jaalala dheebuu jaalala Intalo firii bilbilli kee iyyaammas bishaan amma kanatti fiduu dadhabdee tachooltaa eenyunni kan bilbilu kun immoo Hello gifte dureego bilbila maayona irratti cuftee dureetti wayyoo abbaa isheeti Hello dureetti dureettiin immoo kamishiin bilbilli kun kan dureetti miti lakki kan dureetti Timoti wayyoo abbaan kee bade kan talo maalinni jatti maal taate homa na harkaa ba'e maal jabeessiteen qabattu maal yaadaa deemta jabeessumateen qabadde na harkaa ba'e malee maalitti gootaati bishaan jookitti bishaan naa fidin jenneeti bishaan dhugaatiitiin naa fidi siin jedhe malee kana hoomessiin jedhe sammuun kee maal yaadaa afachu bishaan dhugaatii jettee dha'uu laata sammuu maaltu si keessaa fuudhu eessa yaadda eessayyuu waaqni qalbiitti si adeebisu kaasamma kana bishaan dhugaatii naa fidi tole raajii dhuma arginaa ijoollee baali jedhana wayyoo salphadheen ol anoo maaliif irra deebi'ee bilbile qabamnee tol yaa waaqa koo galataki Shururu ya Portugaleo Damawala la besi fudengala Shururu ya Portugaleo Damawala la besi fudengala Yuya Liban akkam abbe nagaa kooti akkamatti jirta jirra kuno harra gaheera jirra jedhe ace baga jiraatte dhugaa jiraadhu ammayyuu maali garuu biyya na barsiifta jennaan achumaan baddeem maaliin bada dhugaa jiraamu atis hojiitti biizii taate malee maaliin bada jetteeti maali garuu guyyaan ani biizii ta'u situ firii ta'a gaafa ati firii taatu immoo anatu biizii ta'ee badaam kunoo akka kanatti wal jala darbineem har'as hojiirran jira akkanaan hin jenne lakki har'a firiidha atoo anis firiidha waliin arginuure sirriitti malee dhugaa eessa jirtaa ammallee naannoo manaan jira eessatti haa dhufuu eessa jirta oo tole yoosoo bakka itti wal arginu teekistinsiif godha xiqqoo na eegi amma nama wayii argadeen deebi'a tole ni ta'a achumaan akka hin banne immoo irraanfatte waan hin taane immoo baay'een turu yoo baay'ate daqiiqaa 30dha tole yoosuu dafii deebi'i hayyee hangasitti nagaannaaf ture atillee baay tole Liban akkamiree jireenyi kun maal fakkaatti homaan jettu bareeddudha kunoo har'a geenya galatasaa hojiin kun baay'uma biizii godheemi baay'ee malee maal goona jiraachuuf dirqama hojjechuu qabnaam inni illee dhugaa keeti maaltu jira ree wanti haaraan homtuun jiru ani kan hin jedhu yeroo darbe bilbilaan waan ta'e natti haasoftee turte miti isa sana irra naa deebi'ime maal ture kenna na dhoksuu yaadin naaf eegaltee turteen amma waan sana xiqqoo haasa'uu waan hin feeneefi maaliif sababbiin isaa hoo sababni isaa waan hin milkoofneefi ammoo waan sanarraa abdii kutadheera yeroo jettu naan gal maal abdiin kutee itti dubbattee turteem natti himtee turte eeyyee itti dubbadheen ture garuu maal akka taate naaf hin galle osoon itti dubbatiin dura baay'ee nama gaarii natti fakkaate ture sanarra darbee immoo haalli isheen ittiin na ilaalaa turte waan miira xiqqoo inaaf qabdu waan na jalatti nutti fakkaataa ture maarree miira jalalaa miti mooraa san keessatti iyyuu na arguun barbaaddu baay'uma tokko natti jijjiiramte waan ishii godheen beeku balleessaa kollee gaafachuuf yaaleen ture maal siin jettere maal siif deebifte homaayyuu haasaa gaarii natti naasofte kennaa garuu ati ani jaaladhee qofa maal godha jetteeti jalalli gam tokko qofa bu'aan qabu mukti tokko
Kophaa hin aara malee hin boba'u. Innillee dhugaadha. Ani kanan jedhu lafaa kaatee akkamiin si jibbuu dandeesse? Erga dura nama gaarii turte. Tarii namni sin gidduu seene jira? Homtuu namni icciitii kana beeku hin jiru. Sanummoo natu ishii jaalata malee waliin jalalan eegalle. Namni akkamittiin bareenu gidduu seena jetteeti. Meebiin beekamu jedheen. Waa'ee ishee namatti himte hin qabdu? Akka ishee jaallattu jechuu kooti. Mucaa hiriyyaa koo tokkotti miira. As bakka hojiitti kan wal barree wayii. Inni immoo ishee iyyuu hin beeku. Anumatu waa'ee isheetti haasa'e malee. Tole akkas taanan. Ammayyuu waliin dubbistaniire? Eeyyee. Gonkumaayyuu na arguun barbaaddu. Hanga kana maal balleessite? Fira ishee meeqa fixxeette? Anaan gaaffii kanatti ta'e amma moo sirmaayyuu hiriyyaa baafatteetti. Maal? Dhugaa moo? Dursaati kanan beektu ture? Hanganachi turetti homaayyuu hin argine. Erguman gaaffii jaalalaa dhiyeessee fi kanan isas bare. Tole, isa akkas taanaan waa'ee isheef baay'ee hin dhiphatin. Kee kan taate boruu numa dhufti. Amma dhiiseera. Ati na gaafa nanan kaase malee. Ani kanan jedhu dookimantii isa seeraan ol keesseettaa? Ilma obbo Girmaa magaala kana jira jechuu dhaga'eera. Dhugaa jettamoo? Yoo jiraates maal godha? Kuni bar dadhabbii abbaa koo fi dadhabbii abbaa isaati. Dadhabbii abbaa isaa moon balleessa jedhee yaadu. Akkas hin jedhin. Kanaan dura maaf akkas gochuuf yaadee ture? Tarii yeroo sana ijoollummaas ta'uu danda'a. Kenna sitti waanuma kamiif of eeggannoon gaariidha. Tole, waaqa gaditti mana of eega. Deebuu jaalalaa, deebuu jaalalaa, sidabee jiraadhu mee maaltu naaf falaa? Addunyaan koo si malee Arra dirqama mana isaa baruun qaba. Garuu immoo bosa akka inni isa hordofaa jiru na arginaan na lulaama. Dirqama garuu mana isaa baruun qaba. Wayyuu natti dhufe. Ookoo obsiikoo. Jirtaa kennu akkam? Nagaa guute akkam oolmaan? Homaan jedhu bareeda. Sirraa bareedee jira moo? Na argaa jirta moo? Eeyyee, si duukaan jiraam. Dhugaa? Intalli kun maalumaaf nu hordofti garuu akkanatti? Wayyuu na arge ka. Arra sosonaan milkaa'in galuu kooti. Kennaa maali cal jettee na barbaadu dhaqxee moo? Eekaa hin jirtu obsi. Nan qooseem akkanumatti natti mul'atteeti malee. Baga qooste. Waan bu'aa qabu wayiin ilaaleeyyu. Yeroo jettu maal argite? Nama wayiiti. Nama akkamii jechuun dhiira moo shamara? Shamarree bareedduu tokko. Dhugaa keetii kennoo? Eeyyee sanuu akkatti isheen bareeddu. Ani erga dhaladhee nama akkatti bareedu iyyuu argeen beeku. Bililleedhuma fakkaatti. Hanguma kana moo kennoo? Maal yaaddeeree? Deemee haasofsiisuu yaadeeme. Maal jetta? Onneen koo baay'umatti rifatee jira. Kennaa maal jechaa jirtaa? Nama eenyummaa ishee hin beekneef akkamitti keensi kee rifata? Isheen kunis yoo simii ta'u. Nan qoosee mobsiiku. Amma yeroo kanatti waan akkasii waan yaadu sitti fakkaata? Maal jechuudha qoosan akkasii immoo na rifachiifteem? Maaliif rifattee obsiiko? Akkas jechuu koo mitiim. Ammas akka hin miidhamneef siif sodaadheeniim. Tole, waanuma kamiifuu siin bilbila. Nagaa kennaaf ta'e. Tole, qoosaa akka har'aa garuu ittiin deebi'een. Tole ittiin deebi'u. Amma sii deemuun qaba.
nagaan turi. Tole. Intalli kun garuu maaliif na hordofti? Har'an gadhiisu. Baruun qaba waan ishiin na hordoftuuf. Amma natti immoo eessa dhaqxe? Maqaa isaati. Seexanadha wanti kun nama dhagamu. Wayyoo qabameen oolee. Shurururu ya burtukaaneo damma walala besi fudengala. Shurururu ya burtukaaneo damma walala besi fudengala. Shurururu mani kenya lame. Har'a baay'ee tokko mukaa'een mukii koo kan irraanfachuuf jedheeni namatti bilbilachuuf yaadeen gaafan bilbila kaasu nan yaadadhe. Maal yaadatte? Edaa namatti bilbiladhu immoo hin qabun ture. Kan ammoo gaafan yaadadhu mukiin koo dachaanatti ta'e. Nama mudata waan haaraa miti. Akkamitti nama tokkollee riyaa dhabdeeti? Kaleessa riyaa baay'een qaban ture. Nama baay'ees rakkoo keessaa baaseen ture. Marree har'a eessa dhaqan isaan? Maaliif isaan biran deemne? Inni rakkoo keessa ture rakkoo keessaa gaafa ba'u na dhiisee deeme. Inni kaan immoo riyyummaan isaanii kan sobaa kan yeroo waan ture yeroo isaanii fixannaan na biraa deeman. Kun amalma namaati. Garuu ana qofa irratti moo nama biraa irrattis akkasitti raawwata? Akaakayyuun koo tokko maal akkanaan jedhe beektaa? Wanti akkasii kun gaafa si mudate baay'een gaddinii waanuma uumamuu qabuudhaan jedhe. Wanti akkamiiti? Wanti dirqamaan uumamu maalidha? Osoon daandii deemuu naan jedhe. Guggeen tokko baalleen ishee cabee daandii irratti kufteen argee achumaan achii fuudhee galee kunuunsee baallee ishees wallaanee fayyisee fi gaafa baalleen ishii fayyu garuu nagattee balaliitee deemte deebitee sin dhufnee naan jedhe. Akkuma seenaa kooti kaa. Seenaan kunii fi seenaan koo tokko. Maaliif akaakayyuu koo dhiiftee deemte sitti fakkaata? Gantuu waan taateef malee nama ishee kunuunsee baallee ishee wallaanee fayyiseef akkamitti gattee deemti? Lakki dogongorteetta. Gantuu taatee osoo hin taane guggee fi namni waliin hin jiraatani. Namnis nama wajjin guggeenis guggeen wajjin jiraatu. Kanaafuu isaan dhiisanii deeman jettee gadduu hin qabdu. Garuu maal sin jedheen ture? Akka na biraan geenye akka carraa yoo natti dhufte sin ajjeesa naan jettee turte. Kanaaf iyyuu maal gochuu dhufte re'aadha? Du'uun dhufe. Maal? Maaliif? Hin beeku. Garuu harki kee danda'ee na ajjeesa taanaan keessi kee danda'ee garaa natti jabaata taanaan na ajjeesi rakkoon qabu anu du'uun barbaada. Tole maal siif godhu? Maal irraa barbaadda? Oomaa yeroo akkasitti kophummaan natti dhaga'amu dhufee sitti haasaadha. Ani nama na dhaggeeffatu hin qabu. Ati deebinaan deebisiin. Garuu akka si bira dhufu qofa naaf eeyyami. Tole siif eeyyameera. Kanuma qofa? Eeyyee kanuma qofa. Kan biraa maalan barbaada? Waan ati barbaaddu ni maaliin hin beekare. Haalli kee garuu sana qofa hin fakkaatu. Yeroo baay'ee na riifatta. Dhokattee na hordofta. Al tokko immoo wantumti ati haasoftu iyyuu naaf hin galu. Anuma asirraan barbaadu. Ana afaan kootu jajjara malee keessi koo qulqulluudha. Booftis erga summii isaa facaasee booda keessi isaa qulqulluudha. Yeroo jettu naaf hin galle. Duuba kee ramtuun jiru taanaan rakkoon qabu.
yeroo kamuun waliin ta'uu dandeessa. Tole, guddaa galatoon. Manammaramtee garaa koona raasta. Manammaramtee garaa koona raasta. Bararee yoon dhufee sarkaa warra jirta. Bararee yoon dhufee sarkaa warra jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Osoo yaadaan bochuu ijiin buruqini. Ana malee kabira hin jaallatini. Ana malee kabira hin jaallatini. Sima yaada oolaa, sima yaada bulee. Yaani keena qabee mucayyoo magaala. Awwaaj gama ceetee olarraa dhaga'ee. Barbaade jiidhamnaan barbaachisuu ba'e. Argitanaa fidaa dhabdanitti dhiiraa. Yee kennu Ookoo addunyaa kanarraa maal sodaattaa? maaliif na gaafattee? Homaa yaadumaam akkanumatti baruu barbaadeen natti mikaa. Tole, onnee koo baay'een sodaadha. Maaliif jechuun onnee ofii ni sodaatu moo kennu? Eeyyee, onnee kan koo baay'een sodaadha. Kan ormaa garuu ani hin beeku. Sababa qabdaa? Eeyyee, sirriitti malee. Osoo sababa hin qabaanne akkasan jedha jettee yaaddaa? Tole, sababiin isaa maali jedhu? Onneen koo gaafa jaalatus gaafa jibbus hanga waan hin qabneefi. Yeroo jettu Nama tokko gaafan jaaladhu hanga du'aatti, gaafan jibbus akkasuma. Kanaafan baay'ee sodaadha. jibbuun haa ta'u garuu nama jaallachuun carroomuudha. Maaf sodaattare? Maaliifan sodaadha beektaa? Naman jaaladhu miidhamnaan, ganamnaan, akkasumas jibbamnaan onneen koo baay'ee miidhamti, ni cabdi. Caba onnee immoo doktorri kamiyyuu yaaluu hin danda'u. Kanaafan baay'ee sodaadha. Dhugaa keetti cabni onnee akka caba lafee cinaachaati. Hammuma sochootuun sitti cimaa deema. Garuu kennoo abjuu sodaa firriiwwan dhiisanii jedhu. Abjuu yoo argites tokko qofa. Irra deebii sitti mul'achuu hin danda'u. Yookiin abjuu biraallee argita malee. Kuni garuu Kunis maarree waan darbe deebi'ee hin dhufu. Harkiyyuu dabaree wal dhiqa. Kan tokko cabse immoo tokkotu fayyisa. madaa isa kanaa fayyuu hin dandeessu. Irraanfachuu malee. Namni haaraa dhufes madaa kana si irraanfachiisuu danda'a malee si fayyisuu hin danda'u. Irraanfachuun immoo fayyuu miti. Suuta suutaa killeen miilaan deemtii jedhu. Kanaafiyyuu hundumtuu suuta suuta irraanfachuurraa gara fayyuutti cabu. Obsiiko, dhiisi na amansiisuuf hin yaalin. Ani si wal moromuu hin danda'u. Amma ani filannoo mataa koo filadheen jira. Filannoo akkamii kennu? Filannoon koo ofii koof jaalachuu, ofii koof kabajuu, ofii koof jiraachuu. Kana booda namni akka na jaalatuuf jedhee eenyufiyyuu gad of hin qabu. Akka na jaalataniif jedhee amalan hin qabne namaaf hin gugguufu. Nama waliin jiraachuuf jedhees hin fakkeessu. Garuu kennoo jaalalaaf gadi jechuun mo'amuu miti. Inni nama si jaalatuuf qofa. Malee nama sin jaalanneef gadi jechuun salphina malee ulfina miti. Tole kennoo dhiifama gaaffiin taane si gaafadheen miira biraa keessa si galche miti. Rakkoo hin qabu. Anis gaaffiidhuma keef deebisiif kenne malee miira biraa keessa hin galle. Tole har'aani buna si affeeru? Oo, natti tola. Akkan buna baay'ee jaaladhu sirriitti baraa jirtaa jechuudha. Eeyyee kaa eessaan hiriyaa kee obboleetti kee ta'eere? Hiriyyaa akka kee obboleetti dhaawalee argachuu kootti al tokko waaqa galateeffannuu. Galateeffannaadhaafis iddoodhuma isaa adeemu. Tole. Oo, dhiifama. Deebuu jaalalaa Deebuu jaalalaa